galgala kana tiktokii liibii irratti wal arginaa isiniin jetteetti kameen baalaw. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bilayyan kee qaqqaaliif masaarii kee rakkan ooltan nagaa keessanii baga rabbiin akkan horfattee wayitii kanaa isin keessatti isiniin jedha baga rabbiin guyyaa cimaa kabajamaa jaalataan isin ga'e jabaataartu baga naa jiraatan qimameen warra afan calalal gochuu dhufaartii adda calalal bishaanitti dhugaa galgala naftu garatti yuutuubiitiin jechuudha addasiin har'a liibii seentii liibii morreessatti seentii yoo ta'e mana asanitti seentii maaliif jennaan yoo keekkatan ta'e yeroo darbe jechuudha mana Ifreem teesseetu liibii seente gaafa mana burraa waloltee baatu diraamaa Ifreem keessatti waan ta'eef kanaafuu ammas achitti dhaqaa laalaati baxabbatamaa rabbashamaa batala ijoolleen keenya dhugaa rabbi dubbachuuf saragaaggaa mataa keessanitti deebi'aa naffasaati ilaala wallaahi dhugaa rabbi mucaan ijoollumti miidiyaarra keessaan sagalee naa qabanne jedhan wallaahi baay'ee qalbii kiyana cabe warra balqabaa jechuudha maaliif nama miidiyaa fayyadamu miti nama fooloo tokko illee baay'ee qabu miti wallaahi tun riikardii si fidaa sirratanii kaa'e wallaahi baay'ee anarraa habaratanu naan jette wallaahi maqaa rabbii jechuudha aniyyuu utuun boo dhukkubarra bu'ee galuudhaaf kana tikkeettiin guyyaa sadinnaa fi sababa jiraatii jette kanaafuu wanti hojjetamu dhugaan hin jiru dhugaan tokkollee hin jiru asan karoora tokko malee aayimii fuudhee buttaa jira Addis Ababaan geessu namni akka warra namaa fuudhee deema dhuguma kana sanitti taa fakkaatu sheeriin ni godhellee maalillee wanta hunda laaltan jechuudha kanaafuu afaan keessa walitti qabadaati waan biyyaa baatan yaadatan jechuu barbaada gaafa ijoollee wajjitti eegalan yoo akeekkatan ta'e fisseen takka gara aayimii gaala nammoo gara eenyutti fisseen gara burraati ijoolleen gaafa dhufan lamaan wal qoodanii dhufu yoo akeekkatan yeroo hedduu yoo itti ilaaltan waan tokko darbirraa tamaaraa isin jechuu barbaada sammuu keessan rabbashina yoo har'a qimameen illee mana asanitti dhuftee fataattee ilaala barbaadda namaan hin walolina darbeetiif akkas ta'e liibira teessanii maqaa keenya illee hin balleessina dhugaa rabbi dubbachuu fi adiraa obboleeyyan wanti hojjetamu dhugaan hin jiru soba waan ta'eef mataa keessan rabbashina isin barbaada kanaafuu galgala mana qimameetti wal arginaa fataa zanaa achitti jedhaati taappi godhaa fi wallaahi naaf hin mijaanan fakkaatu warra baay'ee mashkuulaa hundaa rakkoon qabu galgala keenya rabbiin nuuf haa tolchu isiniin jedha wal argaan keenya mana qimameetti burraa malee dhufaartii adda liibii wayini balachuu haadha wal jalalchuun